Isaa biratti. Jamaal Abdiin jedhama. Hoolaa kana egaa akka argitu gabaan baay'ee mi'aara. Birrii 3,500tu bitee kan. 3,500. 3,500tu bitee. Haalli gabaa haaluma jiru harka 100 keessa baay'ee dabaleera sin jechuu nan danda'a kan barree darba irra. Afan taa'ee jiru daddabalaama waan deemu natti fakkaata haalli itti namni gurguratu kan bitu. Bara darbe akka kana hin turre. Amma lukkuun illee birrii 700 600tti galteetti. Hoolaas immoo kun agarta 3,500 kanadha kan itti argitu. Koronaa fi gabaa ayyaanaa kana wal bira qabiinaa ilaalime maal taajjabdeeti akka jiraataa magaalaa Amboo kanaatti? Kan hin taajjabu yoo jiraate koronaa mayyuu waan yaadachaa jiru natti hin fakkaatu na dabalate. Eegumsuma duwwaadha of eeggannoo kan jedhu. Hin jiru. Hin jiru. Silaa akkam ta'uu qaba? Naannumtuu maaskii uffatee, sanitaayizarii dibatee, bakka garaagaraa ture. Bokumasaa Gulummaan jedhama. Gabaan ayyaanaa baay'ee qaala'insa qaba. Hoolonni illee baay'ee mi'aanii jiru. Barreen gaddaa hoolaa 1,800n bitamu amma hanga 3,000tti kan jechaa jiranii qaala'insi gabaa baay'ee ulfaatee jira. Kanaaf ulfaataadha jedhee yaada. Baraana koronaa fi wantoonni adda addaas jiru. Haaluma jireenyi yeroo ammaa kana haalli nageenyaas wanta hin jirree fi yeroo kanatti miidhaan guddaan uummata irra ga'ee jira jedhee yaadaa jira. Maaliif maaskii hin godhanne mee? Garuu qabadhee baheera. Yeroo ammaatti gaa akkuma uummannis xinnoo of dagatee jira. Ani isaan keessaa tokko jedhee yaada. Harkatti qabadheen jira malee afaanitti fayyadamee jiru. Garuu wanti kun osoo afaanitti kaawwadhee irra na gargaara jedhee yaadanis uummanni hundis of dagatee jira waan ta'eef ani isaanuma faana jira. Garuu harkatti qabadhee jira. Of dagachuun rakkoo hin qabu. Miidhaa guddaa qaba malee miidhaa guddaadha qaba. Maqaan koo Dachaasaa Daadhiidha. Barataadha. Yeroo boqonnaa koo hoolotan daldaala. Mee maal fakkaata gabaan irraa? Gabaan irraa gaariidha waan jedhu. Hoolonni gaariidha. Gurgurattee? Hoolaa meeqa gurgurteetta ganama qabee? Shanan tokko. Gatiin isaanii akkam mee? Gatiin isaanii gaariidha. Amma Mee inni guddaan meeqa inni xiqqaa isheen giddu galeessaa? 65 hanga 30tti jira hoolonni gaarii. 3,000 jechuudha. 3,000. 3,000 amma meeqaatti? Hanga 60 6,500. Ati maaskii godhattee jirta. Mee waa'ee koronaa fi gabaa ayyaanaa kana wal bira qabii fi naa madaali. Mee maal argite maal taajjabde? Walittuun dhufu ayyaannii fi koronna baay'ee namni irraanfateera koronna. Baay'ee of eegaa hin jiru namni. Maaksii malee deemaa jiru. Kuni hir'ina isaaniiti. Kanuma. Silaa maaltu godhamuu qaba? Maaksii fayyadamuu qabu, saanitaayizarii harkatti qabachuu qabu.